Dhaabbileen damee dhuunfaa guddina dinagdee biyya tokkootiif murteessoodha. Dhaabbileen dhuunfaadhaan hojjetanii galii biyyaalessaa keessatti gumaacha olaanaas qabu. Akkasumas meeshaalee fi tajaajiloota barbaachisoo ta'an kennuudhaan galii gibiraa biyyaa keessatti gumaacha olaanaas godhu. Dhaabbilee damee dhuunfaa biyya keenya Itoophiyaa fi naannoon keenya Oromiyaan qabu keessaa tokko ammoo Waldaa Aksiyoona Fayyaa Waliifiiti. Waldaan Aksiyoona Fayyaa Waliif giddugala ispeeshaalistii dhukkuba keessaa fi baqaqsanii yaaluu, Kolleejjii Saayinsii Fayyaa fi Biizinesii Baha Itoophiyaa magaalaa Harar keessatti damee isaa jalqabsiisee jira. Sirni eebbaa Waldaa Aksiyoona Fayyaa fi Giddugala Ispeeshaalistii Dhukkuba Keessaa fi Baqaqsanii Yaaluu Kolleejjii Saayinsii Fayyaa fi Biizinesii Waliif Damee Harar irratti abbootii aksiyoonaa, aangawotii mootummaa, keessumooti kabajaa dabalatee daayirektorootiin boordii fi hooggantoonnii fi hojjettoonni waajjiraa akkasumas ogeeyyiin garaagaraa irratti hirmaataniiru. Nu waliif dhaabbannaa, wal malee maal qabnaa jenne, akkam jettan? Ka nagayaan nu bulche nagayaan nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Nama keenya hunda fayyaaleessa Rabbi nu haa godhu. Fayyaaleessa Rabbi nu haa godhu. Fayyaaleessa Rabbi nu haa godhu. Warra fayyaa dhaabbate kanallee ka itti fayyan Rabbi nu haa godhu. Dhaabbata kanallee dhaabbata namni keenya itti fayyu Rabbi nu haa godhu. Ka ittiin tajaajilamu Rabbi nu haa godhu. Gadaan quufaa gabbina, biitti roobaa nagaya. Ka nagaan nu oolchu nagaan nu haa bulchu. Aamiin. Warra fayyaa kanallee warra gartee fayyaan isaanii bakka geessu Rabbi haa godhu. Warra hundarra caalu Rabbi haa godhu. Ta isaan jette haa ta isaan jedhan haa taatu. Wal jala haa yaatuu fi haafelleen itti haa ida'amu. Xiqqaan isaanii haa guddatu, guddaan isaanii haa bulu, dhukkubsataan isaanii haa fayyu, diigaan isaanii haa duroomu. Haalaa zaalika fi haqqi subhaana rabbika. Rabbil izzati. Sirna eebbaa irratti hojii geggeessaa Waldaa Aksiyoona Fayyaa Waliif Injiinar Warqinaa Guddisaa keessummootaaf agarsiisaa fi imala akkasumas hojiilee hojjetaman walduraa duubaan teekinooloojii fi sadarkaalee dhaabbatichi irra ga'ee keessummoota argamaniif agarsiisaniiru. ይሄ የወሊፍ ሄልት ሳይንስ እና ቢዝነስ ኮሌጅ ነው። እኛ እንግዲህ ወሊፍ ሄልዝ ኬር ሼር ካምፓኒ የ14,000 ሼር ሆልደር ባለቤት ነው። ይህ ሼር ሆልደር አብዛኛው የተማረ ሰው ኃይል ነው ያለበት። ከዓለም አቀፍ ደረጃ በሀገር ውስጥና ከሀገር ውጭ የተማረ ሰው ኃይል ነው ያለበት። ትልቁ ነገር የምናደርገው ነገር ትምህርት ነው። ሀገር የምትቀየረው በተማረ ሰው ኃይል ስለሆነ ከፍተኛ የትምህርት ትኩረት በመስጠት በዓለም አቀፍ ስታንዳርድ በኢትዮጵያም ስታንዳርድ ከሪኩለም እና ስታንዳርድ መሰረት የተዘጋጀ ሞደርን የሆነ ዲጂታል የሆነ ኮሌጅ ነው። ይሄ እዚህ እየገነባን ያለነው ድርጅት የዲጂታል ኦርጋናይዜሽን ነው። ሁሉም ነገር በሲስተም የሚመራ ዲጂታል የሆነ በየቦታ ስታፎቻችን የሚጠቀሙበት ኤችአር ሲስተም ነው። በአሻራ ሲስተም ነው። ሁሉም ሩሞች ላይ በሲሲቲቪ ካሜራ የተቀናጀ ቦታ ነው ያለነው። ይሄ በከፍተኛ ሁኔታ ትልቅ ብር ኢንቨስት ያደረግንበት ኮሌጃችን ነው ማለት ነው። እና አሁን በቲቪቲ ደረጃ ጥሩ ፕሮግራሞችን እያስተማርን ነው ያለነው። ሾርት ተርም ትሬኒንግ እያስተማርን ነው ያለነው። በዲፕሎማ ደረጃ ቲቪቲ ከሌቭል 1 እስከ 4 እያስተማርን እንገኛለን። የጀመርነው እንግዲህ አንድ ሰምስቴር ነው ያስተማርነው። በሐረር ቲቪቲ ኤጀንሲ ግምገማ ሶስተኛ ደረጃ መውጣት ችለናል። ይሄ በ6 ወር ያደረግነው ፐርፎርማንስ ነው። በቀጣይ እንግዲህ በዲግሪ ፕሮግራሞች እንጀምራለን፣ በማስተር ፕሮግራሞች እንጀምራለን። እኛ በጤና ላይ ስለምንሰራ አብዛኛው ይሄኛውን ፋሲሊቲ ወደ ሜዲካል ስኩል ሐኪሞችን የምናስተምርበት እቅድ ይዘን ያለንበት ሁኔታ ነው። አሁን ሪቨን የምንቆርጥበት ይሆናሉ። በተመሳሳይ ሁኔታ ለኮሌጁ ነው ሪቨን ትቆርጡት። እንግዲህ ይሄ የመጀመሪያ የ nurse skin lab ውስጥ ነው የምንገኘው። የምናስተምረው እንግዲህ በ theory ብቻ አይደለም፣ more of ትኩረት የምናደርገው ጤና ስለሆነ practical ነገር የተግባር ትምህርት ላይ ነው በጣም ትኩረት አድርገን የምንሰራው። እንግዲህ ይሄንን ነገር ለማስተማር መሳሪያ ብቻ መሰብሰብ አስፈላጊ አይደለም፣ ባለሙያም ያስፈልጋል። እድሉን ለአቶ መሐመድ እሰጣለሁ። የ nurse department head ናቸው። ይህንን ያቀናጁት እሳቸው ናቸው። ትንሽ ገለጻ እንዲያደርጉ እድል ልስጣቸው። አመሰግናለሁ። የተከበራችሁ እንግዶቻችን፣ ይሄ የሰርቶ ማሳያ ክፍል ነው። የመጀመሪያው የንድፈ ሀሳብ ትምህርት በመማሪያ ክላሶች እናስተምራቸዋለን። ከዛ በኋላ እነኚህ እንደ ሰው ሆነው ለመጀመሪያ ጊዜ የሚማሩበት ነው። ያ በጆሮአቸው ብቻ የሚሰሙት ነው። ስለዚህ አንድ sense organ ብቻ ነው involve የሚያደርገው። እዚህ ሲመጡ ግን ተጨማሪ የስሜት ህዋሳት involve ያደርጋል። በእጃቸው ይነካሉ። ያ በወሬ የሰሙትን ነገር በእጃቸው ይነካሉ፣ በእጃቸው manipulate ያደርጋሉ። ሰው ጋር ከመድረሳቸው በፊት እዚህ ከንድፈ ሀሳብ ትምህርት ቀጥሎ እዚህ ነው የሚማሩት። ይሄ ክፍል ከስነ ተዋልዶ ጋር የተያያዙ እናቶች ከእርግዝና በፊት፣ በእርግዝና ጊዜና በወሊድ ጊዜ፣ ከወሊድ በኋላ ያለውን የምናስተምርበት ይሄ ነው። ይሄኛው ማዋለጃ ቦታ ነው፣ simulation ነው። ሰውን የሚመስል እንደ ሰው ሆኖ መጀመሪያ እዚህ ነው የሚሰለጥኑት። ይሄን እዚህ ጋር እንግዲህ እጃ ካፍታቱ አሰልጣኙ በብቃት ይሄን መስራት መቻላቸውን ሲያረጋግጥ ወደ ህያው ሰው ይሄዳሉ ማለት ነው። ህያው ሰውም ላይ እንግዲህ በ supervision ነው፣ የመጀመሪያው observation ነው። ሰው ጋር ሲሄዱም ማለት ነው። መጀመሪያ observe ነው። ቀጥታ ዘው ብለው ወደ ስራ መግባት የለባቸውም። Observe ያደርጋሉ፣ ሲሰራ ያያሉ። ከዛ በኋላ ነው እነሱ under supervision ሆነው ሰው ላይ እንዲህ ነው እንግዲህ ሙያውን ማስቀጠል የሚቻለው። ሁላችንም እንደዛው እንዲሁ ነው ሰልጥነን የመጣነው። አሁን እንደዛው ነው እያሰለጠንን ያለነው። አመሰግናለሁ። እዚህ ያለው ስራ ይሄ ነው የሚሆነው። ይሄ ሁለተኛው የሰርቶ ማሳያ ክፍል ነው የሚሆነው። ይሄ በርከት ያሉ procedure ኦችን የምናሳይበት ክፍል እዚህ ነው የሚሆነው። አንድን በሽተኛ ከመመርመር ጀምሮ እንዴት መመርመር እንዳለበት፣ አንድን በሽተኛ ከ interview ጀምሮ፣ ከዛ በኋላ እንዴት በእጅና ሌሎች ተጨማሪ መሳሪያዎችን ተጠቅሞ እንዴት መመርመር እንዳለበት እናሳያቸዋለን ተማሪዎቻችን። ከዛ በኋላ ለተኛ በሽተኛ የሚደረጉለት ብዙ የ care አይነቶች አሉ። እንደየጤና ችግራቸው፣ እንደየጤና እክላቸው ብዙ አይነት procedure ኦች አሉ። እነዛም procedure ኦች patient care የሚባሉ አሉ። ያን የሚማሩበት ነው። ሌላው medication administration ነው። መድኃኒት እንዴት እንደሚሰጥ፣ የተለያዩ የመድኃኒት አሰጣጥ አይነቶች አሉ። በአፍ ጀምሮ በተለያዩ የመርፌ አሰጣጥ አሉ። እነዛን ሁሉ እዚህ ነው እንግዲህ ስልጠናውን የሚያገኙት። እነኚህ ሰው ያልሆኑ ግን እንደ ሰው ሆነው ተማሪዎች ሊሰለጥኑባቸው የተፈጠሩ የተሰሩ doll ኦች ናቸው፣ መሳሪያዎች ናቸው። እዚህ ላይ እጃቸውን ያፍታታሉ። እዚህ ላይ እጃቸውን እንዳፍታቱ የምናደርገው ነገር ምንድን ነው? እዚህ ቀጣዩ ራሱ እርስ በራሳቸው ለምሳሌ መርፌ መውጋት ከተባለ መርፌ መውጋቱን ቀጥታ በሽተኛ ጋር ሄደው አይደለም። እዚህ ከተለማመደ በኋላ ከዛ በኋላ next step ኡ እርስ በራስ ነው። ይሄ ለምንድን ነው የሚያስፈልገው? ብዙውን ጊዜ ሆስፒታል አካባቢ የሚፈጠረው mess አንድም በሽተኛ ደም ስሩን ለማግኘት 10 ጊዜ እስከ መውጋት የሚደረስበት ጊዜ አለ። 10 ጊዜ በሽተኛው የሚያመው እስከማይመስላቸው ድረስ ማለት ነው። አሁን ግን እርስ በራስ እዚህ ስናስጀምራቸው የ pain memory አላቸው። ይሄ መርፌ የሚባል ነገር ሰውን ያሳምማል የሚል ነገር ከዚህ ነው ተምረው የሚሄዱት። So እርስ በራሳቸው under supervision አስተማሪያቸው ያያቸዋል። ይሄም ይሄኛውን ይወጋል፣ ይሄም ይሄኛውን ይወጋል። እጃቸውን እርስ በራሳቸው ያፍታታሉ። እዛ በሽተኛ ጋር ሲሄዱ እርስ በራስ ያዩትን ጥንቃቄ እዛ ለማሳየት የምንጠቀምበት ክፍል ነው። ይህን ይመስላል ጠቅለል ባለ። አመሰግናለሁ። ይሄኛው የፋርማሲ ቤተ ሙከራ room ነው ማለት ነው። ይሄ በጣም አስፈላጊ የተባሉ ነገሮች በሙሉ በደንብ ተቀናጅቶ፣ material ኦቹ በሙሉ ተቀናጅቶ የእኛ ተማሪዎች በሚገባ ስለ ፋርማሲ የሚማሩበት ሁኔታ እያንዳንዱ reagent፣ ኬሚካሎች፣ እያንዳንዱ material ኦች በሙሉ ተቀናጅቶ ready ሆኖ የተቀመጡ ናቸው። በስታንዳርዱ መሰረት ይሄኛው አንድ room ነው። Informatics የሚባል animals አለ፣ የ animal room አለ። የተለያዩ room ኦች አሉ። ለዚህ የተቀናጀና ይሄ በሙሉ ሙሉ በሙሉ አስፈላጊ ተብሎ ለላቦራቶሪ አስፈላጊ ተብሎ፣ ለቤተ ሙከራ አስፈላጊ ተብሎ የተቀመጠው በሳይንስ ሁሉም ተቀናጅቶ ተደርድሮ ተቀምጠዋል። Ready ነን ለማስተማር ለማለት ነው በአጭሩ። እንግዲህ ቅድም ስናገር እንደነበረ እኛ እዚህ ሀረር ላይ establish ያደረግን ያለነው company digital organization ነው። Digital based paperless የሆነ organization እዚህ establish እያደረግን ነው ያለነው። የምናደርጋቸው ሶስት ዋነኛ ነገሮች አሉ። አንደኛ ካሜራ ነው፣ CCTV ካሜራ። እያንዳንዱ ሰራተኛ ወደዚህ ቢሮ ሲመጣ attendance machine ይፈርማል፣ መፈረም አለበት። ከ system ጋር የተገናኘ ነው። የሚፈርመው attendance ኡን ብቻ መቆጣጠር ሳይሆን ደሞዙ ላይ ጭምር ይወስናል ማለት ነው። Late ሆኖ ከመጣ ከደሞዙ ይቆረጣል። ከተወሰነ ቀናት በላይ late ከሆነ system ራሱ የሚያባርርበት ሁኔታ አለ። ይሄ work culture በ Europe ም በአሜሪካም ያለው work culture ሰው እዚህ ከመጣ ስራውን ሰርቶ መሄድ እንዳለበት እና 8 ሰዓት በሚገባ አገልግሎ መሄድ ያለበት፣ ጥሩ ሰራተኛ፣ ዓለም አቀፍ ስታንዳርዱን የጠበቀ professional ሆኖ እንዲወጣ የሚያስገድድና የምንቆጣጠርበት ክፍል ነው ማለት ነው የኛ ክፍል። ሌላኛው hospital management system software ከዚህ ነው server ኡ የሚቆጣጠረው። ቅድም ስናገር እንደነበረ ማንኛውም patient ከውጭ ሲመጣ register ሲደረግ፣ ከዛ በኋላ ክፍያ ሲከፍል፣ ወደ ላብራቶሪ ሲሄድ፣ ሐኪሙ ጋር ሲገናኝ እያንዳንዱ data automated በሆነ system ያለምንም ወረቀት መዟዟር እና ያለምንም time እንግልት በፈጣን ደረጃ አገልግሎት የምንሰጥበት center ነው ማለት ነው። እና ይሄ አሻራ የምንቆጣጠርበት፣ የሰው እንቅስቃሴ የምንቆጣጠርበት፣ ሰራተኛ እዚህ ያለው management hassle ውስጥ የሚገባበት ምንም ምክንያት የለም ማለት ስራውን ነው የሚሰራ። ሁሉም ስራውን ነው የሚሰራ። አንድ ሰው ብቻ አስቀምጠን የሁሉንም ሰው እንቅስቃሴ የምንቆጣጠርበትና ከ3 ወር በላይ save አድርጎ የሚያስቀምጥልን፣ record እያደረገ የሚያስቀምጥልን server እዚህ ተቀምጧል ማለት ነው። በጨለማ ጊዜም ቢሆን ይሄ system active ይሆናል። ካሜራዎቹ active ይሆናሉ፣ record ያደርጋሉ። ስለዚህ ጨለማም ሰው ገብቶ ጨለማን ተገን አድርጎ ቢገባ በቀጥታ record የሚያደርግ ሁኔታ ነው ያለው። ሌላ ሰው እንቅስቃሴ ውስጥ ሲገባ ብቻ ነው record የሚያደርገው። ሰው አንድ room ላይ ሲመጣ active ይሆናል። ምክንያቱም data ም እንትን እንዳይል ማለት ነው። እና most digital የሆነ system ነው እየተከተልን ያለ ነው። ይሄ ግን እንደ አጋጣሚ ሆኖ ፕላኑ ነበረን። ይሄ ኢንተርፕራይዝ የሆስፒታሉ hospital management system software ኡ enterprise resource planning ነው የሚባለው። Enterprise resource planning የኛ resource ኣችንን manage የምናደርግበት፣ የሰው ኃይል ሀብታችን፣ stock ኣችን፣ inventory ያችን የምንቆጣጠርበት ሁኔታ ማለት ነው። Unnecessary ግዢ አንፈጽምም፣ unnecessary stock አናደርግም። የሰው ኃይላችንም በሚገባ monitor የምናደርግበትና በዛውም evaluate performance evaluation ሌላ ቦታ መሄድ አያስፈልገንም ማለት ነው። Deliver የሚያደርገው ነገር በሙሉ እዚህ ነው ያለው። እንደ አጋጣሚ ሆኖ ይሄ ሙከራችን ሀረር ላይ ነው። ሀረር እድለኛ ከተማ ነች። እድለኛ ከተማ ነች። እንግዲህ ይሄ ደግሞ የላቦራቶሪ ቤተ ሙከራ ቤት ነው። ይሄኛው አንደኛው ክፍል ነው። ሌሎች ክፍሎች ተጨማሪ የቤተ ሙከራዎች በእያንዳንዳቸው በሚያስፈልገው በሚያምሩት የ skill lab መሰረት ሁሉም አሉ። አቶ ሙኩራ expert ም ናቸው ላቦራቶሪ ላይ፣ እሳቸው ስላገናኙ explain ቢያደርጉ። ይሄ የላቦራቶሪ ትምህርት ክፍል ቤተ ሙከራ ነው። እንደምታዩት በሁሉ ነገር በጣም ready ነው። Material ኦቹ፣ እነዚህ ማይክሮስኮፖች፣ reagent ኦች፣ አስፈላጊ የተባለ ግብአቶች ሁሉ already ተሟልተዋል። ይሄንን ስናደርግ ለምንድን ነው? ወሊፍ basically ወደዚህ በመጣበት ጊዜ base ኡ ሀሳቡ main point የነበረው ጥራት ነው። ጥራትን የምናስጠብቀው ደግሞ እንደዚህ አይነት supply ዎችን በማቅረብ ነው። እና የእኛ ተማሪዎች በአንድ ጊዜ 20 ተማሪ ይገባል። 20ዎቹ የራሳቸውን ማይክሮስኮፕ ይይዛሉ። ይሄ material microscope ይባላል። እያንዳንዱ ተማሪ የራሱን ማይክሮስኮፕ ይዞ ያ በሽታ ምንድን ነው፣ ካንሰር ነው፣ አሜባ ነው፣ ሌላ በሽታ ነው የሚለውን ተማሪ አስተማሪ ቆሞ በሚያስረዳው መሰረት ይረዳል፣ ይገባዋል። የእኛ ተማሪ እዚህ skill ኡን develop ያደርጋል፣ እውቀቱን develop ያደርጋል። ወሊፍ ከሀሳቡ ከመጀመሪያ ስንነሳ base ኡ quality ነው ብያቸዋለሁ። ግድግዳውም quality ነው፣ ጣራም quality ነው። እዚህ ቤት ከመጡ ከ quality ውጭ ሌላ የለም። ለዚህም ደግሞ ተማሪዎቻችን ሁሌ ይመሰክራሉ። በጣም በሚገርም ሁኔታ በዚህ ዓመት የጀመሩ ተማሪዎች እዚሁ አልኮል produce ሲያደርጉ ነበር። Solution preparation የሚባል ኮርስ ተምሮ TVET ዲፕሎማ ደረጃ ላይ አልኮል እዚሁ እያመረቱ። ለተለያዩ service ኦች እየተጠቀምንበት ነበር። ይሄ ምንን ያሳያል? ይሄ ቤት እየሰጠው ያለው የ quality ደረጃ center of excellence ለመሆን ነው ሀሳባችን። Next በሀገርም ደረጃ በ eastern ም ደረጃ as a cluster ም center of excellence ሆነን መቀጠል እንፈልጋለን። ለዚህ ነው ይህን የምታዩትን እቃ ሁሉ በዚህ መሰረት ያዘጋጀነው። እንግዲህ ይሄ ነው ማለት ነው። እኔ ደስ ያለኝ ምንድን ነው፣ አቶ ኤልያስ አዩና ቁጭ አሉ ማለት ነው። እውነት ለመናገር መቆም አልፈለጉም። ምክንያቱም ቁጭ በልና ተማር ተማር የሚያሰኝ አይነት class ነው ያለን ማለት ነው። ተማር ቁጭ ማለት በቃ ለመቀመጥ ምቹ የሆነ፣ ለመቆየት ቁጭ ብሎ attention ኑን ወደ blackboard እና አስተማሪ ላይ አድርጎ ለመማር ምቹ የሆነ environment ነው ይሄ። እንግዲህ እኔ እንደዚህ አይነት ነገር environment ኦችንም በመፍጠር ደረጃ፣ እንደዚህ አይነት ህንፃዎችንም በመገንባት ደረጃ እነ ዶክተር ኑረዲን እነ ሲስተር ዱሲ በጣም ሊመሰገኑ ይገባል። እውነት በጣም ሊመሰገኑ ይገባል። ከዛ በተረፈ ግን እኛ ብቻ አይደለንም። እዚህ ያሉት management member ኡን አይታቸዋል። አቶ መሐመድን አይታቸዋል። መኩራ አለ። የተማረ ሰው ኃይል ነው የሰበሰብነው። የእኛ board member ኦቻችን በመካከላችን አሉ። እውነት ለመናገር በዚህ አጋጣሚ እነሱን brief ማድረግ ፈልጋለሁ። ዶክተር ግርማ በ education ላይ ስንት ዓመት እና ትልቅ ኮሌጆችን establish ያደረገ እና ብዙ ዩኒቨርሲቲ ውስጥ እያስተማረ ያለው ነው። Already የነበረ ነው። የምናውቀው ነገር ትምህርት ጣም ብቻ ነው። ዶክተር ጂነኑስ የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ foreign language department head ነው። በዛ ነው የሚያስተምረው። ዶክተር ጋድሳ anesthesiologist specialist ነው፣ አስተማሪና ሐኪምም ነው። ዶክተር ገመቹ በዛው ልክ የኦፓ ፕሬዚዳንት ነው። በ education ብዙ የሄደ የተማረ ሰው ኃይል ነው ያለ ነው። ዶክተር ጌታቸው anesthesiologist በአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ሲሰራ የነበረ ያለ ሰው ነው። ስለዚህ ሁሉም የኛ board member በዚህ ውስጥ በ education ውስጥ ያለፍን ስለሆነ ሌሎቻችን ዶክተር አብዲን ታውቃላችሁ፣ he's gold medalist ማለት ነው። እሱ አሁን compromise አያረግም። ዶክተር አብዲን እዚህ ታውቃላችሁ። እሱ ነው እዚህ ያመጣን። እንድታጨበጭቡለት ፈልጋለሁ። እሱን trust አድርገን ነው የመጣነው። ይሄኛው እንግዲህ library ነው እንደሚታወቀው። እንግዲህ አንዱ ከማስተማር ጋር ተያይዞ ያለው ወሳኝ ነገር library በሚገባ ማደራጀት ነው። ተማሪ class ውስጥ የተማረውን በሚገባ ቁጭ ብሎ በሰከነ አእምሮ የሚማርበትና ጥሩ የማንበቢያ environment መፍጠር ነው። ሌላኛው አስፈላጊ የሆኑ material ኦችን ማቅረብ ነው። በ hard copy መጽሐፎችን ማቅረብ ነው። በ soft copy material ኦችን ማቅረብ ነው። Organize ያደረገው አቶ ደረጀ explain ያደርግልናል። በጣም አመሰግናለሁ። ይሄ የወሊድ Health Science Business College library ነው። ይሄ library እንደምታዩት በጣም ጽድት ያለና በጣም ጥሩ ነው። እንደዚሁም ደግሞ ከዚህ የበለጡ፣ ከሚታዩት የበለጡ ምግቦችን፣ ለተማሪው የሚሆኑ ምግቦችን፣ የመማር ምግቦችን አቅርቧል። በዲጂታልም፣ እሱ እንዳለው በዲጂታልም በ manual ም አቅርቧል ማለት ነው። ሁሉም አሁን ዓለማችን የደረሰችበትን ጥግ የመጽሐፎችን resource አደራጅቶ አዘጋጅቶ ተማሪን ለመመገብ ቁጭ ያደረገው ነው ማለት ነው። እንደዛም ደግሞ ይሄኛው library ተጨማሪ library አለ። ከዚህ ሌላ library አለ። ምንም ይሆን ይሄኛው መጽሐፍ ቤት ነው። ቁጭ ብሎ ተማሪ የሚያነብበት tension box የተሰራ library አለ ማለት ነው። ያቺ ደግሞ ምንድን ነው የሚያደርገው? ከዚህ መጽሐፍ ወስደው ተማሪዎቻችን እንደ space የሚያነቡበት ቦታም አለ። እንደዛም ደግሞ digital library ም ተማሪዎቻችን ሲመጡ መጽሐፍ ስጪኝ እንደዚህ ብሎ እንዳይንገላቱ ምን ያደርጋሉ? Access የሚያደርጉበት local አዘጋጅተናል። የኛ ተማሪ ID ውን ሲያስገባ የሚፈልገውን ለሱ አሁን ለምሳሌ ፋርማሲ ከሆነ ID ውን ሲያስገባ የፋርማሲ መጽሐፍ ያመጣለታል። ከዛ የፈለገውን እዛ ጋር ያደርግና ያነባል በነፃ። Download የሚያደርግበት በነፃ ነው። እዛው ጋር ያነባል። Local እዚህ ጋር access የሚያደርግበት platform ኡን አዘጋጅተናል ማለት ነው። እንደዛም ደግሞ ይሄኛው library እንደሚታየው መጽሐፎቹ በጣም ጥግ በቴክኖሎጂ የረቀቁ ጥግ የደረሱ መጽሐፎችን ነው። Latest version ናቸው እዚህ ውስጥ የሚገኙት መጽሐፎች ሁሉ ማለት ነው። እንደዛም ይሄ መጽሐፍ ቤት ስንመጣ ካታሎግ ያለው በራሳችን ካታሎግ መጠቀም እንችላለን። እንደዛውም ደግሞ ኤሌክትሮኒክስ የሆነ መጽሐፍ መፈለጊያ search engine ኦች አሉ። በዛ search engine የመጽሐፉን author ስንጨምርበት ወይንም ደግሞ የመጽሐፉን ርዕስ ስንጨምርበት ይሄ ቦታ አለ፣ እዚህ ረድፍ ላይ አለ ብሎ ምን ያደርገናል? ያሳየናል ማለት ነው። ስለዚህ መጽሐፍ ለመፈለግም አንጨናነቅም። እንደዚሁም መጽሐፍ ተማሪዎች ለ TVET ም ለዲግሪም እስከ ማስተርስ ድረስ እኛ እየሄድን ማሰብ ስላለ ሀሳቡ ስላለን ለሁሉም ተደራጅቶ ቁጭ ያለ ነው። ለምሳሌ የ TVET ተማሪ ሲመጣ already access ኡ የለም፣ መጽሐፎች እንደዚህ ብዙ ስላሌሉ እኛ ደግሞ OS ወይንም ደግሞ TTLM በፌዴራል የተዘጋጀ TTLM እና ስታንዳርዱን የጠበቀ OS እንደዚህ አዘጋጅተን አስቀምጠናል። ለምሳሌ እንደዚህ በተደራጀ ሁኔታ እንደዚህ ለተማሪዎቻችን ምን አድርገናል? አዘጋጅተን አስቀምጠናል ማለት ነው። የእኛ ተማሪዎች resource የለም ብለው በመምህር ባስተማራቸው ብቻ የሚሄዱበት መንገድ የለም። ስታንዳርዱን የጠበቀ እንደዚህ ተዘጋጅቷል ማለት ነው። Digital ኡም manual ም ተዘጋጅቷል ማለት ነው። በዋናነት እንግዲህ ይሄ የህዝብ company ነው። ወሊፍ ሄልዝ ኬር share company ለህዝብ የቆመ፣ ለህዝብ የሚሰራ፣ ከህዝብ የመጣ፣ ህዝብ መልሶ የሚያገለግል ድርጅት ነው ማለት ነው። እኛ ለዚህ ትልቅ ምስክሮች ነን። እኛ ስራችን የጀመርነው እዚህ ሀረርጌ ነው። ሰዎች ሲፈናቀሉ እዚህ አመሬሳ መጥተን ነው company ሳናቋቁም ስራችን የጀመርነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሶ ለህዝብ መሆን ማለት ምን ማለት እንደሆነ ይገባቸዋል። ስለዚህ የኛ floor እና ቀጣይ floor ወደ ጀነራል ሆስፒታል የምናሳድግበት፣ ይሄ የምናሳድግበት ብቻ ሳይሆን ከእናንተ ጋር ሆነን አብረን ትልቅ እና ታዋቂ ዓለም አቀፍ ስታንዳርዱን የጠበቀ ወሊፍ one of specialized teaching hospital እዚህ ላይ እንዲሆን እንፈልጋለን ማለት ነው። ከዚህ አንጻር እንግዲህ ባለቤት ሁኑ። ይሄ company የማንም ግለሰብ የማንም ጥቂት ቡድን አይደለም። ባለቤት ሁኑ። ባለቤት የምትሆኑበት መንገድ ደግሞ አክሲዮን ግዙ፣ አክሲዮን ግዙ፣ ጨምራችሁ ግዙ፣ invest አድርጉ፣ ተከታተሉን። ይሄ በሚቀጥለው ዓመት ጀነራል ሆስፒታል ሆኖ ማየት እንፈልጋለን። ትልልቅ CT scan እና MRI ማሽኖች እዚህ ማስገባት እንፈልጋለን። MRI ማሽን እዚህ ሀገር የለም እናውቃለን። ሀረርጌ ላይ የለም እናውቃለን። ችግሩ ምን ያክል እንደሆነ እናውቃለን። ሰዎች በካንሰር እንደሚሞቱ እናውቃለን። ብዙ PET CT scan ሀገራችን አልገባም። ወሊፍ አንደኛው እየሰራበት ያለው PET CT scan ካንሰርን የሚያድን ማሽን ወደ ኢትዮጵያ እንዲገባ ወሊፍ ደግሞ መንግስት ከሚያደርገው ሙከራ በተጨማሪ ይሄን ለማድረግ በጣም በትልቅ ቁርጠኝነትና ኃላፊነት እየሰራንበት ነው የምንገኘው። የዚህ company ማንም ሰው ባለቤት ይሁን፣ invest ያርግ፣ ድርጅቱን ይከታተል፣ ያሳድግ። አንድ ሆነን ችግር አንፈታም፣ በጋራ ሆነን ችግር እንፈታለን። አሁን 14,000 ላይ ደርሰናል። እየተጨመረ እንዲሄድ እንፈልጋለን። አመሰግናቸዋለሁ። Obbo Makuriyaam Indaayim Diinii Kolleejjii Saayinsii Fayyaa fi Biizinesii Damee Harar yoo ta'an, waldaan aksiyoona fayyaa Waliif giddugala ispeeshaalistii fi dhukkuba keessaa fi baqaqsanii yaaluu fi kolleejjiin saayinsii fayyaa fi biizinesii Waliif damee Hararitti yeroo banu gammachuu guddaan itti dhagahamu ibsuudhaan, uummatni kolleejjii kana jala deemuudhaan kunuunsuu akka qabuu fi yoo dogongorri kolleejjiin uumes qeeqaa fi yaada akka qooduufis. Kolleejjiin kun, kolleejjiin saayinsii fayyaa fi biizinasii Waliif, kolleejjii nama dhuunfatii miti, kolleejjii keessanii. Akkuma sila jechaa turre, abboota aksiyoonaa 14,000 ol kan qabu, maatiin as jirtan kun kan hirmaattan, kan bitattani, kolleejjii keessanii, qabeenya dhaabbataa keessanii. Yogguu hundaa jala deemaa, kunuunsaa, gargaarsa harka nu qaba, lafa dadhabnetti nu gargaara. Yoomiyyuu kolleejjii teen tana irra deddeebi'aa gaafadhaa, gargaaran immoo dhaamsatiyya. Kolleejjiin keenya kun ji'a Caamsaa keessa baruma kana Caamsaa 2015 hojii kan eegale yoo ta'u, namoota 17f hojii dhaabbii kan eegale, carraa kan kenneef, namoota 15f immoo hojii dabalataa carraa hojii kan uumeef, barattoota 190 ol ta'an teeknikaan level 4 kan barsiisaa jiru, leenjiilee gaggabaabaa, leenjii CPD ogeessota fayyaatiif kennaa kan jiruu fi hawaasa naannoo kanaa keessattuu qulqullina barnootaa isa jedhamu san tangible kan ta'e lafatti agarsiisuudhaan barattoota keenyas hawaasa keenyas gargaaruu irratti argamna. Barattaanu kanatti immoo kolleejjiin keessan kun, kolleejjiin saayinsii fayyaa fi biizinasii Waliif, level 4 irraa kaafnee hanga digirii lammaffaatti barsiisuudhaaf karoora kan qabanne yoo ta'u, barattoota biyya keenya keessatti jiran rakkoo barnootaa dubbatamaa jiru, haasamaa jiru, rakkoo dokumentii sobaa qopheessuudhaan kursii qabachuu tana, rakkoo akkasii san hawaasa irraa hambifnee barataan keenya ogummaa malee akka hin eebbifamne, barataan keenya waan barbaadame san dandeettii malee akka hin eebbifamne, gaafa asii ba'e ogummaa malee ba'ee haadhaaf abbaa keenya akka hin miine, barataa fayyaa, ogeessa fayyaa jedhamee boodammoo maatii keenya, hawaasa keenya akka hin miine, dandeettii barbaachisan akka argatutti istaandardiidhaan qopheessine rakkoo biyya teenyaa qofaaf miti, biyya alaatiif illee export ta'uu akka danda'utti sadarkaasaa kan eeggate leenjii kennaa fi sadarkaasaa kan eeggate immoo dhaloota ni leenjifnaa. Kana booda buna qofa osoo hin taane, buna sadarkaa isaa eeggate qofa export gochuu osoo hin taane, barataa dhaloota sadarkaa isaa eeggateen leenjii sadarkaa isaa eeggate kan ta'u gara biyya alaatti erguudhaaf Rabbi nu milkeessaa abdii guddoo qabna. Hojii geggeessaan giddugala ispeeshaalistii Waliif Damee Harar Obbo Muhammad Yuusuf Gamasaatiin dhaabbanni kun dhaabbata uummanni amantaa irra godhatee ta'uu himuudhaan fuuldurattis cimee kan itti fufu ta'uu kaasu. Aksiyoonota warra aksiyoonota qabu abbootii qabeenyaa 14,000 ol ka ta'aniin hundaa'e san keessaa dameen tokko ka ogummaa fayyaa hawaasa kanaa laatu. Wanni inni laatuufis hawaasni keenya tajaajila barbaaduudhaaf bakkee adda addaa gatii guddoo kafaluudhaan dararaa isarra ga'u san laaffifnee isaan asumatti gargaaruudhaaf akka dandeenyuuf ka hundaa'e. Osoo dhaabbanni kun asitti hin dhaabbatin dhukkubsatoonni karaa dheeraa deemuudhaan rakkina adda addaatiif saaxil bahaa turan kana gabaabsuudhaan kana gumaachuu ka danda'e dhaabbanni kuni. Dhaabbanni kuni maallaqa hawaasa miskiina kana ta'eerraa saamuudhaafimi ka dhaabbate. Akkuma reefu ibsametti gargaarsa adda addaa namoota harka qaqalleeyyii ta'an isaan kanallee bakkee dhabanitti isin maallaqa hin qabdanii deemaa osoo hin ta'in isaan kanallee gargaaruudhaan haga ammaa tarkaanfachuutti dhaabbata jiru. Kanaafuu dhaabbatni kun hawaasni kun amantaa irra kaayyatee miskiinota irraa maallaqa saamuudhaaf osoo hin ta'in miskiinotaas cinaas dhaabbatee ha qabu qabeenya isaatiin akka gargaaru godhuudhaan ha ilaa asii ga'ee jiru. Fuulduraafis tajaajila kana haaluma kanaan itti fufna. Numa ka mootummaan ta'ini malee waan ka mootummaa san hawaasaa godhu dhaabbanni kun godhaa jira. Kanaafuu amantaa hawaasarraa argachaa jira. Waldaan Aksiyoona Fayyaa Waliif waggoota 6n darban yaadota waraqaa qofarra turan ta'uu fi amma ija godhatee lafee godhatee as ba'uu nama gammachiisa jechuudhaan Injinar Warqinaa Guddisaa hojii geggeessaan waldaa Aksiyoona Fayyaa Waliif himaniiru. Waliif akkasitti gaafan argu ani gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Waggootan 6n darbe yaadni qabannee too as baane yaadota muraasa turan. Yaada waraqaa duwwaa irra ture. Har'a ija godhatee lafee godhatee gaafa as ba'u kana caala gammachuun hin jiru. Nu baay'ee qabsoomnee jirra. Sabni kun baay'ee qabsaa'ee jira. Garuu har'a qabsoon keenya qabsoo dinagdee irratti ta'e rakkoo biyya kanaa furuu keessatti akka waliifitti kophaa otoo hin ta'in waliin dhaabbannee rakkoo kana furaa waan jirruuf isinis qaama kana waan taataniif baga gammaddan, baga waliin gammanne jechuun barbaada. Waldaan Aksiyoona Fayyaa Waliif wantoota karoora gurguddaa qabatee ka'e keessaa inni jalqabaa meeshaalee wal'aansa fayyaa fi dhiyeessii qorichaa guutuu biyyaa irratti dhiyeessuun rakkoo qoricha faanaa fi meeshaa wal'aansa fayyaa wal qabatu dhiyeessuu keessatti karoora isaa guddaa qabatee as ba'e. Rakkoo kenniinsa tajaajila qulqullina fayyaa qabu kennuudhaan qabatee as ba'e. Yeroo ammaa kana karoora isaa kana lafaan ga'uuf dameewwan 5 qabatee hojiitti gale keessaa hunduma isaa lafa qabachisee jira. Waldaan Aksiyoona Fayyaa Waliif hojiin isaa inni tokko qoricha biyya kana keessatti dhiyeessuudhaan haqa oomishuutti karoora qabatee kan ka'e keessaa yeroo ammaa kana guutummaa biyyattii irratti kallattii hundumaan qoricha dhiyeessaa kan jirruu fi humni namaa baay'ee kana irratti hirmaatee rakkoo biyya kanaa dhiyeessuudhaan furaa jira. Innis dhaabbata raabsaa qorichaa Waliif Finfinneetti dhaabbatee kan jirudha. Dhaabbata mataa isaa danda'e. Inni lammaffaan raabsaa meeshaalee wal'aansa fayyaa of danda'ee Finfinneetti dhaabbatee kan jiru. Innis dhiyeessii meeshaalee wal'aansa fayyaa naannoo keenya keessatti, biyya keenya keessatti caalbaasii garaagaraa irratti rakkoo biyya kana keessa jiru furaa kan jiruu fi hanqina dhiyeessii guutaa kan jirudha. Inni sadaffaan laaboraatoorii. Laaboraatoorii Finfinnee bakka lamaa ni qabna. Waliif Advanced Laboratory kan jedhamu dhaabnee jirra. Asittis akkuma agartan laaboraatoorii guddaa dhaabaa jirra. Kanas lafa qabachiisnee jirra. Inni arfaffaan education irratti, barnoota irratti hojjechuudhaaf asitti isa jalqabaa gad dhaabnee jirra jechaadha. Inni shanaffaan wal'aansa fayyaa irratti yookiin immoo clinical sector irratti hojjechuudhaaf. Isas kunoo specialty centerii asitti isinii dhaabnee jirra jechaadha. Wantoota kana shanan qabannee as baane hundumaa lafa qabachiisnee jirra. Kanuma uummata kanaa waadaa gallee, kanumaan aksiyoona isinitti gurgurree, kanuma amantanii bittanii, waadaa keenya eegnee, commitmentii guddaadhaan kana waan lafa qabachiisneef, nutis waadaa keenya waan eegneef, sinis waamicha isinii dhiyeessitan dhiyeessine kabajjanii waan hirmaattaniif guddaa galatoomaan jedharra deebi'e. Meeshaa asitti kan jalqabnee jirru waliif specialty centeriin gara general hospitaalaatti yeroo gabaabduutti kan ol guddifnu ta'a. Seektarri kun hospitaala 12 banuudhaaf karoorfatee jira. Karoora kana galmaan ga'uuf har'as borus akka nu faana dhaabbattan waamichaan isiniif dhiyeessa. Magaala Finfinneetti hospitaala specialized comprehensive specialized teaching hospital ijaaruudhaaf lafa fudhannee jirra. Bara dhufu ijaarsa ni jalqabna. Bara 2016 ijaarsa kan jalqabnu ta'a. Kun carraa fi milkii guddaadha. Akkasumas kolleejjii asitti banne kana Jimmatti, Naqamtetti, Gimbiitti kolleejjii saayinsii fayyaa of danda'e binnee of harkaa qabna. Bara dhufu kolleejjii kana kan Jimmatti bannee kolleejjii damee lammaffaa kan bannu ta'a. Kanaaf qophii hundaa baga gammaddan jechuun barbaada. Itti aanuudhaan damee laaboraatoorii kanaa babal'isnee guutummaa biyyaatti banuuf yeroo gabaabduutti Baaletti, Jimmatti, Naqamtetti bannee kan sin agarsiifnu ta'a. Kana karoora keessa galchinee qabanneerra. Naannoo hundumatti, guutummaa Oromiyaa hundumaa fi magaalota Itoophiyaa keessa jiran hundumatti babal'isnee rakkoo biyya kanaa akka furru mul'anni keenya lafa kaa'ee jira jechaadha. Akkasumas dameewwan raabsaa meeshaalee wal'aansa fayyaa fi qorichaa asitti wanti nu hafe, Hararitti wanti nu hafe yoo jiraate daldala duwwaa irratti. Hospitaala isinii banneerra, kolleejjii isinii banneerra, laaboraatoorii isinii banneerra, kan nu hafe maali? Kan nu hafe raabsaa meeshaalee wal'aansa fayyaa fi qorichaa yeroo gabaabduutti asitti isinii galchina jechaadha. Asitti isinii galchina jechaadha. Kanaaf kaayyoo isaa waggaa 5n dura karoorfatee ta'u manaa ba'e Hararitti damee isaa shanan hundumaan mul'annee tajaajilli fayyaa barbaachisu humna namaa leenjisuun ta'ee, dhiyeessiidhaan ta'ee, wal'aansa kennuun ta'ee, waan guutuu ta'e asitti isiniif dhiyeessuutti jirra. Kanaaf warri Harar carraa guddaa qabdu, baga gammaddan jechuun barbaada. Waliif dhaabbata ummataati. Waliif dhaabbata ummataati. Kana yoo jennu sababa malee hin ta'u. Waggoota arfan darban dhaabbanni keenya hojiitti otoo hin galin yeroo uummanni keenya rakkoo irra bu'u, wallabdeen naannoo Sumaalee fi Oromiyaa jidduutti yeroo uumamu, uummanni buqqa'ee ammarreessaa kaampii keessatti galee gaafa rakkatu, dhaabbanni akka dhuunfaatti jalqaba dhufee barnoota kennee, nyaataa fi dhugaatii sirreessee, namoonni dhukkuba daddarboon akka hin dhumne gargaarsa haakimoota qabannee dhufnee hojjennee uummata kana bira dhaabbachuu dandeenya irra jechaadha. Kanaaf dhaabbata uummataa jenna. Akkasumas qeeraa kaampii Dirredawaa dhaqnee ogeessota nyaata qoricha dhiyeessinee uummata kana bira dhaabbachuu dandeenyeerra. Akkasumas waldhabdeen naannoo Oromiyaa fi Beenishaangul gidduutti yeroo uumames akkasumatti kolleejjii Gimbiidhaa qabnu irratti uummata keenya achi buqqa'ee achitti simannee, maatii 1300 simannee, waggaa tokkoof dallaa keenya keessa turanii nagaan ennaabu mana isaaniitti deebi'uu danda'aniiru jechaadha. Akkasumas yeroo dhumaa dhiyoo kanatti rakkoolee uumaman, rakkoo hongeetiin uumaman Booranatti, Gujiitti, sababa kanaan kan uumame hojjetoonni waldaa keenyaa otoo nafiin, dhaabbanni otoo nafiin, yeroo tokko duwwaa otoo hin ta'in yeroo lamaa ol qoricha dhiyeessuudhaan, waan nyaata uffata dhiyeessuudhaan deeggarsa guddaa goonee jirra. Kanaaf dhaabbata uummataati jenna. Akkasuma naannoo Amaaraa fi naannoo Oromiyaa jidduutti rakkoo uumameen uummanni keenya buqqa'ee naannoo Shaambuu qubatanii jiruuf akkasumatti midhaan nyaataa, akkasumatti uffata, qoricha dhiyeessuudhaan uummata keenya bira dhaabbannee jirra. Finfinnee keessattis yeroo rakkoon uumamu rakkoo uummanni qabu bira dhaabbannee rakkoo kana furaa kan jiru ta'a. Kanaaf dhaabbata uummataati, dhaabbata nama dhuunfaa miti, dhaabbata bu'aa dhaabbata miti. Rakkoo uummataa yeroo hundumaa giddu gala goone kan deeggarruu fi kan gargaaru ta'uusaa isinitti himuun barbaada. Mul'anni dhaabbata kanaa bara 2030tti haga East Afrikaatti deemnee deeggarsa barbaachisu gochuudha. Haga East Afrikaatti deemnee deeggarsa barbaachisu goona jennee kan gaafanne kan qabannedha. Egaa. Speciality centerii kanaaf fi health science business kolleejjii kana dhaabuudhaaf maallaqa miliyoona 30 ol invest goonerra jechaan baga gammaddan. Kun salphaa miti jechaan, maallaqa miliyoona 30 ol invest gochuudhaan waan na barbaachisu hundumaa raawwannee jira jechaadha. Walumaa galatti dhaabbanni kun dhaabbata keessan, dhaabbata waliin qabnudha. Asitti hospitaala guddaa ijaaruu barbaanna. Dirredawaatti ijaaruu barbaanna. Jijjigaa deemuu barbaanna. Hararii Kililii dhufne irraa, naannoo Hararii Kililii dhufne irraa Beenishaangul dhaquu barbaanna. Gambeellaa dhaquu barbaanna. Kanaaf kana gochuudhaaf kophaa keenya wanta goonu hin jiru. Waliin taanee socho'uu jira. Ammallee aksiyoona bituu qabdu. Ammallee hojii kana ijaan agartaniittu. Waan qabatamaa ijaan agartaniittu. Aksiyoona bitaa. Ammas dabalaati dhaabbata kana deeggaraa. Walitti dhufnee ce'uu qabna. Walitti dhufnee qabeenya qabnu, humna qabnu, beekumsa qabnu walitti fidnee dhaabbata kana ceessuu qabna. Guddisuu qabna. Guddisuu hin dandeenye. Waan amma isinitti himne hundisaa waan soba miti. Hojjennee tagarra. Bira geenyee tagarra. Waarshaa qorichaatiif lafti nutti agarsiifamee jira. Finfinneen waarshaa qorichaa kan qindaa'e, bishaan kan qabu, electric supply kan qabu akka fudhanneetti hojjechuu qabnu haala nu mijeessanii jiran. Waarshaa qorichaa dhaabuu qabna. Biyyi kun rakkoo keessa akka jiru beekna. Dhiyeessiin qorichaa biyya kana keessatti qorichi oomishamaa kan jiru 8% duwwaadha. 92% alaa fidaa jira. Garuu waan baay'ee qabna. Biyya kana keessatti oomishuudhaaf wantoota baay'ee ni qabna waan ta'eef biyya kana keessatti oomishuu dandeenya. Kana kophaa keenya hin dandeenyu, waliin taanu malee. Ittaanaan itti gaafatamaan Biiroo Eegumsa Fayyaa Naannoo Harar Obbo Eeliyaas Yuunus magaalaa Harar magaalaa seena qabeettii ta'uu himuudhaan, naannichi tumsa barbaachisaa kolleejjii saayinsii fayyaa fi biizinesii waliif damee Harariitiif akka godhus ibsaniiru. ሀረር እንደምታውቁት ጥንታዊዋ ከተማ፣ ረጅም ዕድሜ ያላት፣ እንዲሁም ደግሞ እንደምታውቁት በባህል ሕክምና ከፍተኛ ዕድሜ ያላት፣ አንጋፋ ዕድሜ ያላት ከተማ ናት። ይህ ብቻ ሳይሆን በዘመናዊ ሕክምናም ስሟን ለማስጠራት እንዲሁም ደግሞ እንደ ቱሪዝም የጤና ቱሪዝም መዳረሻ እንድትሆን ባለፉት 15 ዓመታት መንግስት ስትራቴጂዎችን ነድፎ እየሰራ ነው የሚገኘው ማለት ነው። ስለዚህ ይህ ተቋም የሀረሪ ክልል ከተማዋ ወይም ክልሉ በቀጣይ የ health tourism መዳረሻ እንድትሆን ላስቀመጠው እቅድ የራሱን አስተዋጽኦ በከፍተኛ ሁኔታ ያደርጋል ብለን ነው የምናምነው። ስለዚህ ይሄንን ድርጅት ወሊፍ ተቋምን አክሲዮን ማህበሩን ማገዝ የመንግስት ግዴታ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እንደ ጤናው ሴክተር ቅድም የተከበሩ ኢንጂነር ወርቅነህ ያሉትን እቅዳቸውን ዓላማቸውን ለማሳካት ከፍተኛ ጥረት እናደርጋለን፣ ድጋፍ እናደርጋለን። ሀገራችን ወይም ክልላችን ከተማችን የቱሪዝም መዳረሻ እንደሆነችው የጤና ቱሪዝም መዳረሻ እንድትሆንና በምስራቅ ኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን በምስራቅ አፍሪካ አንድ የጤና ቱሪዝም መዳረሻ እንድትሆን ከፍተኛ የሆነ ሚናችን እንወጣለን። ይህ ተቋም ደግሞ የአንበሳውን ድርሻ ይዛል የሚል ከፍተኛ እምነትና አመኔታ አለን ማለት ነው። አብሮነታችን ይቀጥላል። ወሊፍ የጋራችን ነው። ስኬቱን እናሳካለን። አመሰግናለሁ። Marratti hoogganaan boordii waldaa aksiyoona fayyaa waliif Dr. Girmaa Warqineem kolleejjiin wal fakkaataa guutuu Oromiyaa keessatti banuudhaaf qophii ta'uu kaasuudhaan, babal'achuudhaan Itoophiyaa keessa dabaranii akka gaanfa Afrikaatti hojjechuudhaaf qophii gochaa jiraachuu himuudhaan, magaalaa Finfinneetti ammoo hospitaala specialized ta'e ijaaruudhaaf lafa fudhachuu simaniiru. Akkuma duraan ibsametti, Waliif Healthcare Share Companyn bara 2016 irratti kaapitaala miliyoona 4 fi namoota 20n kan hundaa'e yeroo ta'u, amma kaapitaalli isaa miliyoona 300 olii fi shareholderoonni isaa 14,000 akka darban ennaan isinii ibsu gammachuu guddaan. Kaampaniin keenya akkuma duraan ibsametti kan itti bobba'ee hojiilee wal'aansa fayyaa, meeshaalee wal'aansa fayyaa bitanii biyya alaatii fiduu, oomishuu fi rabsuudha. Kana malees immoo barnoota biizinasii fi barnoota fayyaa uummata keenyaaf qulqullinaa fi jabinaan tajaajiluudha. Kanaafuu kaampaniin keenya. Kana itti cimsee akka itti fufu waadaa isinii galaa. Koleejiin kana fakkaatu magaalaa Jimmaatti, magaalaa Finfinneetti, magaalaa Dirree Dawaatti, magaalaa Naqqamtee, magaalaa Gimbii fi magaalota biroo Oromiyaa fi Itoophiyaa keessatti akka banaman isiniifan ibsa. Kana malees kaampaniin keenya fuulduratti magaalaa Finfinneetti hospitaala specialized kan ta'e akka ijaaru bulchiinsa magaalaa Finfinnee irraa kaaree meetira 5000 nu gumaacheera. Sana ijaaruudhaaf immoo dirqama shareholderii fi uummata keenya faana taanee hojjechuu qabna. Asumaan kanan ergaa isinii dabarsuu barbaadu, uummanni keenyas ta'ee shareholderoonni akka sheerii isinirratti hafe kaffaltani, kana malees immoo akka sheerii haaraa bitattan nan dabarsa. Kan magaalaa Harargee ilaalchisee, manni barumsaa yookaan kolleejiin kun barumsa qulqulluu qofaa otoo hin ta'in kan kennu barattoota naamusa qaban leenjisee kan gara fuulduraatti magaalaa Harariifis, naannoo Oromiyaa magaalaa Hararii naannessee jiruufis, Itoophiyaafis kan kennu ta'uusaa isinin ibsa. Walumaa galatti waldaan aksiyoona fayyaa waliif jalqabbii magaalaa Hararitti jalqabeen gara magaalota birootti bal'isuudhaaf muuxannoo guddaa irraa barachuu himamuudhaan, bara baajataa 2016tti akkuma magaalaa Hararitti milkaa'inaan xumuran, bara dhufu immoo kutaalee biraa keessatti gumaacha olaanaa gochuudhaaf kutannoon kan hojjetan ta'uun saganticharraa hubatameera.